سبتك ربين انتك ايسو حواستك ربين انتك ايسو إلا بسبب الذنوب قبضتن والله وبالله قبضتن بالله عليكم لا درجة جيسي كن يبكى النجو زندا أكنا جا ربين كينيا قافا جاهلي والله لن رب الرخج بها ارجما رب الرخج برها قرآن ربي تنا كانت تبدو على وني قلبي ما تبصر إنا لله وإنا إليه الراجعون يا أبلي ينكي وانو مئثن التيرتان كان دقي فدا شيء أنوار ران دقي يرو لما مجاخنا دبتو شيء أنوار أرانتن إنيو راها ساجيتين ياداتوري فيديو سنمانتنا نرك أكمل متانا ما دكم تكاوان هغن ألفاتو نغر يابو صدركانو تئر والله هدونا ما يعجز عجائب والله عجائب أبو دقي فدا شيخ أتلين قاريني قبو دم فرو فكات يابو أتلين قاقرتي صلاة هلكن دابتو راسجوني خنك جلبري فكات خاوصو دلي وانغرغرا دلي غرغدو هغن غيستو دلغماتي انجرت قباتني وانغرتي جولين تيني المان رومودا غندا والقودي مقاغو سماتي ولرتي حجتات انجرتو خنا جلفتن akkasuma immoo gochaawwan badii hedduu dilii gartee dalagamaa jirtu kana gartee dubbachuu dhiiftanii jalliftan osoo rabbiin sababaa diliiwwan garagaraa dalagamaa jirtuutiin azaaba duniyaa tana gubbatti isinitti gabbuusu taate gurbaa kanaa fi shayni areenni hangas dheeratuu fi khasujuun isaa jilbari'ee fakkaatu illee waluma qixan dhaman jeebar tasanirra guddoota shaynitti dabale maal ni beeytanii diliiwwan garagaraa sababaa gartee hawaasa tokko keessatti baay'inaan dalagamtuuf hawaasni guutun jilba dawwii isaa galatti qufeeti jimbilfataa fi jecha gaafan sheekarraa dhaga'u edaa dubbiin namoonni dilii ummata keenya keessa taa'ee hedduminaan dalagaa jiran tun miidhaa ummata keenyaa ta'uun naagale duba dubbii nama yaachiftu shee'ana waraan gadhumaa dhaggeeffadhume zamana gartee namuu gabbee waan fedhe laaqatu aqiidaarraa waan fedhe laaqatu quraanarraa waan fedhe laaqatu billaa alaykum laala dargaggeessi keenya bikka inni jiru laala namni kun gartee illaa viiwii namni laaluuf illaa beekomtii nama hangamtu naa laala malee gartee laa yahummuhu isa yaachif amma eda mucaan tokko gabbehee quraana rabbii kana gartee kana banee kitaaba rabbii qabatee yaftarii ala Allah rabbi irra kijiba kaaya sababaa gartee obboleeyyan keenya harargeetii fi arsii wal dhaban kitaaba rabbii irraa gaffidee gartee ayata jee gartee waan hin taane dubbatee rabbi irra kijiba kaaya namni arsii tokko kana yoo ta'e gartee rabbi akkana je namni harargee tokko maal quraanni akkana je billah alaykum laala halaaqa nuti keessa jiru gurbaan san fayin lam yatub yoom toobanne akka inni halaaqa mugartee halaaqa guddaa keessa akka jiru laala halaaqa hawaasni kun keessa jiru laala halaaqa dargaggeessi keenya keessa jiru laala halaaqa warri gartee miidiyaa keessa jiru billah alaykum laala badii nuti keessa jiru لا غاية دبين ديمتي كتاب ربي بنتي نمنخن سوشال ميديا رتي وام فيدا يجوهن هنگا ولا رفسني هنگا كفيدا والغراني أكفيد انتهني كتاب ربي بنامي غرتي كتاب ربي بنچوهن لا جرخين حالا نتخيس جيرو لا أكاتا نتخيس جيرو لا إذن افتراء على الله الرب الرخي جيب خايون وهكذا إبليس كانت يأجج يا رخين حالي تخيس جيرو حالي درجة جيس خين خيس جيرو حالي قرتي أمني خين سوشال ميديا خناولين جيرو أكاتان كينيا أكملين مسوداتيس أكملين وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ربنا كنجي رواه إمام البخاري عن زينب بنت جهش رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم وقالت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون سيا يرجما ربي نتيني على خمنا أدون من نجيا نخيس جرو نمن نجيا أدون نخيس جروتي على خمنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا كثر الخبث نعم ويتبدين الدمات ويتالاقني الدمات لا لدو نمني خوام في اللاقتي عبادات ديسي نمني ورقرتي كتاب ربي خنا خطكات دانم بنين كتاب ربي خنا الرا دين ربي خنا الرا همام بيني كتاب نخون ويتبا سيرخين أبو قرآن نخون تبا هل نعرف قدري قرآن خناني بينا صدركا قرآن خنا بينا قدري قرآن خنا بينا كلام ربي خنا
ولو أصو درجة جيس خين جبين القرآن خنا أصو بيخه قرآن خنا قبته وام فدين جو كلام ربي خنا رتجرته وام فدين جو والربي نجئنا تشخيسا كنا جو إذا رب الركي جب خايون يا أخي أكنا ما برار ربي رب نما برار ركي جب خيسو في خربي تقومي بالله عليكم يا درجة جيس خين يا ربي صدادا أبو ربي صدادا ورّي قرتي قباتني كانت القرآن كان جيتني وام فيتني رتي أك فيتني رتي أوفتن بالله عليكم كجمني قرتي رب الر سبحانه وتعالى خيسو في كجمني المنا مارة خيسو تقومتي بل رب الر سبحانه وتعالى كيسي كجمني رسول الر صلوات رب السلام عليه خيسو في خنما برار خيسو تقومتي من كذب علي متعمدا فليتبوع مقعده من النار يعني خبر بمعنى أمر تبوع مقعده من النار نمني كجيبا نرخاي بيغا جهنم قبئي فتيه جيبا فليتبوع مقعده من النار جهنم قبئي فتيه نمني كجيبا نرخاي افتراء على النبي صلى الله عليه وسلم ارقما ربي رك جيبا يوخيس رسول الله صلوات ربي السلام عليه جيبا يوخيس حديث ضعيفا تين أتي ضعيفة حديث صحيح هنگرته ضعيفة خضعيفات صحيحة بدون علم بكم ساملت والرسول جين أماس إرجما ربي جيته كمت فرا افتراء وفت كتاب ربي بنته وام فرجو كتاب ربي بنته وام فرج فسرت يا رسول الله أنهلك نهلا خمنا وفينا الصالحون أينام إذا كثر الخبث الذنوب بسبب الهلاك لا هلاك الأمم والشعوب فما ركعت الأمة أمني توكو انتقاتو سبني توكو ربين انتق ايسو سبا توكو ربين انتق ايسو حواسة توكو ربين انتق ايسو إلا بسبب الذنوب قبضتن والله وبالله قبضتن نما توكو ربين انتق ايسو إلا بسبب الذنوب سببا دليتي ربين ستق ايسا سببا دلي إساتي ربين ستق ايسا يو أزابت تنبوفن الدنيا رتي ستق ايسا فما ركعت الأمة تحت أقدام عدوها وما فقدت الأمة عزها إلا بسبب الذنوب خذ هذه القاعدة فردتا نمني توكو متاسات سببا دليتين ربين ستق ايسا تاك حواسني توكو شنين تكا حواسني توكو سببا دليتين غرتي تقاتي فما ركعت أمة تحت أقدام عدوها والله إنجل بيفتو أمني توكو إنجل بيفتو سببا غرتي دليتين عدوها تحت أقدام عدوها جلبا غرتي أدوي ساني ميل أدوي ساني جل جلبي فتن سببا غرتي دليتين سببا ماسياتين سببا إسان غرتي مسكينة زلمانين سببا إسان نما سامني غرتي مسكينة كمالي غرانين كم من العباد قبروتا يدو خيسان بيلان بلچن دليدو تي هنگم تك خاتي غرتي بيلان بلچتو كمين داد وركتي باتي وصيف كدنانو رديم كايتي أريتو فما ركعت تحت أقدامها قال هلاك الأمم والشعوب أمني تكو بدين هلاكني أمتا تكو سبا تكو فما ركعت الأمة أمني تكو إنجل بيفتو تحت أقدام عدوها ميلا عدوي ساني جلت إنجل بيفتن وما فقدت الأمة عزها حواسني تكو جبين خبجا ساني بلسما ساني دبن إلا بسبب الذنوب سببا غرتي دليتيني عز جبينيا في بلسما دبن سيقال با سرتنا قال يا شيخ وأكنا قالوتي يا شيخ وأكنا قالوتي يوم بيخا دي دمالي دبينتي أمان تنجتتون وأكنا قالوتي يا شيخ مي أبليينكي يا دقي فدا نمتيجي توكو نما دلي دلغو توكو أرغيو نمتيجي سان هندو ويني نمتيجي دلي دلغي سان كوفو زون تين نمتيجي أرغي إرادو ورسين لين دلي خيسسين
takkaji tokkichaan akkana dilii dalagu kun ganda tokko keessatti hogga baay'ataa deemu diliin namoonni bakkoota adda adda dalagan ka irraa waliin dhoowwine tun hogga ganda sanitti heddummaatti ummanni ganda san keessa jiru guutuun halaaka seenan sababa namoonni garagaraa diliin ganda san keessatti baay'atteef jecha diliileen garagaraa zallamamuun miskiina hanni baay'atuun zinaan baay'atuun saamichi baay'atuun ajjeechaan namoota nagaa baay'atuunii fi kanneen kana fakkaatan sababaa gandoota san keessatti hojjetamaatiin jiraniif osoo waan kana arkuu abbaan fedheewu sheeka ta'e shariif ta'e abbaa feetee yoo dilii sanirraa hin dhoowwin dilii keessa seentee jirta gaafa halaakni rabbii dhufe ati sheeka ati shariif ati subii salaataa bulta halkan leelii dhaabbataa bulta ati tantee jilbar'ee fakkaatti rabbi jecha dhaabbataa bultaan hin jirtu waliin rashanamta jecha amma dubbiin sii galte sheekaan tanaan naa galeeti yaa dubbii tantee tana keessa waliin daaraa taane jecha bara sanbooda gartee rahmata rabbiitiin keessaa gartee warri rabbi gabbaraa ture rahmata rabbiitiin keessaa baha warri gartee osoo hin xuubatin akkasi kute sun akkasitti gartee daaraa tahaadha amma dubbiin mee waan takka takka jarrabaa laala waan amma sheekh Anwaar Yuusuf dubbate kana jarrabaa laala ummanni tokko gartee diina isaa kaa'u mangistii tokko hamaa tokko jalatti hin jimbilfatu sababa maaliitiif ala sababa dilii isaan baay'isanirraa kan ka'e diina isaa saniif jimbilfatan waan jiruufiti dhuma tanarra aboo dubbiin numa jajjabdu gaa mucaa tana laale gaaboo aboo anamma tanaa akka malee na yaachise duuba tanaa akka malee na yaachise baroota asaanaa kana intarneeta kana gubbatti ilmaan oromoodhaa yookaan ijoolleen teenya maal dalagaa jirtan ispeeshaalii ijoolleen teenya keessafuu warri gartee amantillee amantii islaamaa tana qabdan bara boodaa kana intarneetii kana gubbatti maal dalagamaa jira namoota gartee jechoota garagaraa fayyadamaa jiran waan adda addaa waan takkaa gartaa ummanni biraatuun hojjetin oromoon gartaa walirratti hojjetaa jirtu intarneeta kana gubbatti wal dhoowwuun hin jirtu gurra quba kaatanii gabbahanii namni irraa waan ka dilii tanarraa wal dhoowwuun hin jiru jechoonni garagaraa asirratti fayyadamaa jiran akkaataaleen shamarranii fi dhiirotiin intarneeta kana gubbarraa goggodhataatiin jiran kana hoggaa laaltee namni waan kanarraa gabbahee dubbatee aboo abaluu san dhaabbaddu jaanii intaltee abaluu sun dhaabbaddu gurbaan abaluu sun dhaabbaddu jedhamni nama dhoowwuun jiru jechuudha gama biraatiin biyyattii hojii deebite saamichaa jira wal zallamuu jira badii malee ilmi nagaa tokko ajjeefamuu jira namni butamee maallaqa gartee gaafatamuu jira gibira jedhanii humnaa ala ummata kanarratti waan hin taane warra ganda keessa deemee maqaa garagaraatiin guuratu jira kamootummallee quban qabne haa jennu ayyee miidhaa garagaraa ummata kanarratti deemaatiin jira miidhaa tan ammoo gabbahee namni gartee irraa walirraa dhoowwuun jiru aboo wanni tun sirriidhaa miti dhaabbaddaa jee namni gartee gabbahee waan kana gartee dura dhaabbatee diliidha wanni tun wanni isin godhaa jirtan tun dilii jee namni irraa wal dhoowwuun jiru ijoollumti islaamaa ijoolluma akka waliitu gartee gattaa'ee waan kana godha hawaan kana godhaa jirus ijoolluma islaamaa taganda keessaniiti wanni kun dilii jee namni gartee wal gorsee waan kanarraa wal dhoowwuun jiru hoggaa tana hunda walirra qabdee fiddee ilaalte maaltu duraa mul'ata garii osoo waan san arguut garii cubbuu deemaa jirtu kana odoo arguut irraa dhoowwaan jiru taa'ee ilaalu jira takkaa'uu warra hatuu fi warra saamsisuu fi warra waan ijoo kana faa deeggaraa jiraawu harka lafa galaatiin cubbuu tana odoo argu tanaatu walitti qabamee ummata keenya kana gartee milishaan garagaraati fi kaabinee fi hattuuleen garagaraa akkatti ganda keessaa ummata keenya halkanii guyyaa maqaa gibiraatii fi garagaraatiin rakkiftu tun hoggaa akka xiinxaltee ilaalte diluma baay'attee gartee jira xixiqqaa kana jalatti ummata keenya kana qaqqabaa jira waan jedhu sammuu keessa nama dhufa jechuudha. Sababuma diliin teenya baay'atteef diina keenya jalatti jimbilfataa jirra. Kanaaf diliilee daddalagamaa jirtu intarneeta irratti illee haa taatu bakkoota garagara dalagamaa jirtu osoo argitanii cal'isuun halaaka gubbaan halaaka gartee ummata keenya kanaaf illee dabaluudha. Mataa kan kee dabalattee ummataaf illee dabaluudha taati. irraa gartee akka baraaramnu waan kanarra dilii bakka gartanitti yaa obboleeyyan kiyya hanga dandeessan ittisaa waan jiru nu ibsu jechuun amma shayana warra dubbii gabaabduu na keessatti ana mata naa galee wallaahi yaa rabbii kiyya rahmata kan keenuu godhi yaa rabbi akka keenya laalini yaa rabbi akka keenya laalin yaa ilaahi rahmata kan keenuu godhi yaa jabbaaru yaa ilaahi yaa allah